Voide. Abalin abbaate. Torbee kana mana hin bulin bakka ishee kaa. Wallahi billahi. Bar nama onnee na keessa ajjeesee aribsishaa ishee kan barani wayita qama'ee garuu maraqqanee galaan raammoyyoo rabbi ajjeesee rabbi na gaafate jedhee cammaa baafadhee gala. Kaasaan nyaata naa kenniti jaartiin isaa shugguxii xarapheessa irra kaa'ee mee an nyaata nyaadhamoo shugguxii sallaala onnee nu keessa ajjeesee. Shugguxii ijoollee wayita iidaa bitattee wannoo gootu saniin namas fararraa oolaa. Lakki waan naa qabu rabbiin naa qaba biyyaa ba'a malee kana cinqamaan oolu biyyumaa ba'a. Maaltu waliin na cinqeen uummata kana. Manna mantara da'oon. Wallahi. Ara biyya hidhaa kana garaan na dhukkube wallahi. Wallahi aslii rakkoo keessa jira haadha atiin qalladdaa miti ati. Ani 20,000 miti birrii kee inezii gaa ምንም አልፈልገውም ለብር ብዬ አይደለም የሚያወራው dhugaa jirtu haasa'ani ግልጽ ነኝ እንደ ሙዴ ነው የምኖረው። ከማንም ጋር አልለማመጥም። ማን ከበጀን ከበጀ ያላከበረኝ ሰው አላከብርም። ቢፍቱ ነፉዳ Biiftuu Dubaay moo? ወይ በእናትህ ቢፍቱ ዱባይን ጃለዳ በጣም ነው የምወዳት። isiidha በቃ Saafii Fuulee beektaa? Ismail. Saafii. An biiftuu wallahi chikaala mana keessa dhaabee ufidhee aaraasaatii si ilaalaa oola malee an biiftuu ani to baaganyaata. Auzu billah. Maalta biiftuun bara wannoo sila wannoo miti ammeettee silaati ka istinjaa mirindaan deemti ka dhuudu juusiidha ምትበላው ደህና ነገር ምን ምርጥ ምርጥ ብራንድ auzu billahi namni isii fuudhe bakka biiftuun jannata jiru duniyaati jannata jiru duniyaati namni isii fuudhe jannata jiru Amma duniyaa jireenyi argate. qaala'ee bar Dubaayitti. Akka durii miti. Homaa ka ati isii ilaalteen isinnaa isii kan hirdinnaa isii san laalteen beeloytuu yor homaa ምግብ ራሱ አያስፈልግም namni biiftuu fuudhe ባይዘዌ ሙር እኮ ናት ሙር ናት ጭንቅላት እኮ Biyya jiru san hajjii dhaqe san hin beektaa? Dhaabe baama bayan ka aga raayyu afaanuun hiikkatiin namtichi cabaqaa himtaa mucaa maal beeka mee maaluma beeka baaba afaanuun hiikkan ijoollee daa'imman himaan baama bayan umaan beeku mucaa beetii keessa bulu malee jedheera beetii keessa mee namni akkamii bula achi keessa na bulchaa dambii baay'ee dalagee beetii keessa dhakas seenaa achi keessa buluu deeme gowwaa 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 ishee kanaa Huseen hin argin jedhanii rasuula se'a waan akka waan rasuulii beetii keessa yeroo achi keessa na kaaya maa beeka Kamal Abdallaa hoo beektaa? Namticha loo irratti qara'ee biyya alaa deeme aa beeka kitaabaan beeku. Kingi Kamal Abdallaa hoo beektaa? Kingi Kamal Abdallaa. Kingi an beeku lakke. No, isa kaabaa Kingi bira Kamal Abdallaa dhaabbatee deemna beektu? isa tokko Anee beeku. ግልጽ እኮ ነኝ። ኪንግ ከማል አብደላ hin beeku hangana maqaa akkana Abdallaa maaliin hangana illee alitti akkamና አይመጣብኝም። Abdallaa kana maqaa horii baasan na himaan Abdallaa Anokki maqaa horiidhaan baaleen horiidhaan jira Abdallaa jechuun horiidhaan jira malee maqaa namaatiin hin jiru. Kamaalillee jechuun kamaalummaan iyyuu wallahi hoolaa fa'aan jira malee maqaa namaatiin baaleen keessa hin jiru. Ani hin argine kaa. Yoo naa godhaan waan hin argirre haasaa malee. Nasraa Gursum beektaa? Nasraa Gursumii. Eeba deem beekee. Artiistiidha bar. Dhiisi. Itti maraattuu nuu gabaan deemti jedha aslii maal taate. Nasraa Gursumii shiftaa naa himaan. Dhiisimmaan dur dhiirummaan isii fuudhe akkamii waliin jiraata gin. Meetii wallaahi wabillahi hin taatu Nasraan Gursum ምንም ለምንም አትሆንም jazbaadha bagnaati. Jazbaa namni akkas durba keessaa jazbaan otoo ani Nasraa Gursum ta'e haadha isii bira deemee garatti na deeffadhaa salphadheen jedhaan. Akkanatu TikTok irraa iyyaa oola. Saree dulloomina hin taate Nasraa dulloom saree dulloom boo jazbaa ከመልክ መልክ የላትም ከእርድና እርድና የላትም ከእረ ወማ ሀሳ ቤት መተማሚ ለሲዩም ቤት ገና ነስራ ጉርሱም ገና ሮቶ ናይ ማን ጀዝባ Wanda hoo beektaa? Nasri Aanolee gaafataaru asli. ወላሂ Nasrii Aanolee beektaa? እቲ ሻይ ሶቅደናይ ጡና ይምታ ነስራ ጉርሱም። Asli share naa godhi. Hamza Sheikh Jaabiri Gaafa sheekaan kun deebi'u yeroo biraas share naa godhi dhufeen kolfa maal. Garaana wal godhaa isheen godha warra kuma. Ayyaana Allah Kanaaf yuunifoormiidha kana. Kana asitti timirtiin baranna nu kaatee godha suubettee godhattee. Wallahi tokko nama guddaadha istaayilii maqabdaa hayyuudhaan beeksiftaa kenna muudiif nyaachifte. Baay'inaan jijjiira. Shaamizii illee akka gobbaa ofi cufte jedhe ufumaa ofi hidhaa keessa hin jiraatin qilleensa of seensisi bani. Qilleensi nan bana nan bana. Bakka laashba laashba yoo ni maal nyaa beektaa? Haara Amaara hibbachoo. tuqi qaba. Fayyaa ta'a.